Assalaamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakaatuhu. Obboleewwan kiyya warroonni addunyaa kana irratti argamtan, baga jiraattan, baga jiraanne. Inshaallah har'aan tana waan hedduu barbaachisaa ta'e tokkoon isiniif himuu barbaada. Akkuma beekamu garee Fafirruu Ilallaahiidha. Garee Qur'aanaa ammas kitaaba adda addaadha irra baratan. Isin kitaabni barachuudhaaf yeroo jalqabaa yeroo muraasaaf ni dhaabne. Ramadaana keessa amma eegallee jirra. Kanaafuu namoonni duraan barachuu turtanii fi warroonni haarawalleen akka inshaa Allah dhuftanii galmooytanii barnoota itti fufnuun isin affeeruu barbaada. Akkaataa itti fayyadama aappii Zoom jedhamulleen isin garsiisa inshaa Allah. Dura dursuudhaaf Feesbuuka keenya, Feesbuuka kiyyaa Fafirruu Ilallaahi jettanii yoo argattan, Feesbuuka Fafirruu Ilallaahi jechuudha. Feesbuuka kana inshaa Allah like gochuudhaani nu bira dhaabbadha. Nama 15,333tu like godhe. Akkaan gartee barnoonni illee waan isarratti dabruuf jechuu. Akkuma san Feesbuuka takkaahuu peejii Obsan Tamaam jedhu inshaa Allah like naa godha. Nama 5600 fi wahiitu like godhe. 620tu like godhe. Isallee inshaa Allah haala saniin gootan jechuu akka barnoota irraa argattaniif jecha. Amma gama appiitti yoo isin dabarse, aappii Zoom jedhamu Play Store keessan keessaa argattan inshaa Allah. Zoom jettanii yoo barreessitan haala saniin isinii dhufa. Ana garuudha waan duraan buusee jiruuf open naan jee. Isin gadi buufattan jechuudha. Haala kanaan yeroo bantan haala kanaan isiniif dhufa. Sign in ka jedhu isinii dhufa. Isin sign in ka jedhu san tuqxan. San booda mootuu asirratti Googleedhaan takka Facebookaan wal qabsiisuu dandeessan, takka ammoo iimeela keessan jechuu gubbaa irratti akkuma arguu jirtan iimeela itti naquu dandeessan. Iimeela qabdan kaaniin qabdan jechuudha. Takka'uu Google bakka jiru irratti yoo dhuftan iimeela keessanii wal hidhamuu danda'a jechuudha. Kanaafuu isin Facebooka irratti tuqxanii Facebooka walii walii hiitan jechuudha. Haala salphaadhaani achi booda isiniif wanti akkanaa kun guutuun dhufuu dhabuu danda'a. Nu guruuppii adda addaa keessa waan jiruufu, duraan keessa waan tureefu jecha guruuppii adda addaa keessa jira. Tanaaf isiniif yoo hin dhufne illee garuudha isin wantoonni gubbarratti argitan kun afranii fi jala kanatti meet and chat, contact, content ka jedhuu fi contact ka jedhu, wanti akkasii settingiin kunniin isiniif dhufa. Kun rakkoon qabu jechuu. Egaa haala kanaan bantanii guruppii keessa isin galchina inshaallah. Guruppii keessatti liinkiin ni ergama. Fakkeenyaaf liinkiiwwan as keessa jiran, liinkii dhumsi 55 lakkoofsa jedhu kanaan yoo seenne, ammaaf waan banaan jirreef seenuu dhabuu danda'a malee, amma hin jiruun hin banamne jechuudha. Yeroo banametti liinkii kanaan seenamaa, liinkiin guruppii irratti isin ergama inshaallah. Haala saniin kitaabota riyaada, kitaaba tafsiira, ammallee kitaaba aqiidaadha. Kitaabni aqiidaa hedduudha. Kitaaba tawxiid, usuulu salaata, kitaaba aqiidatul waasixiyya, qawaayidul arba'a, shuruuxu salaat, kitaabota hedduu baratama inshaallah. Kanaaf akka irraa fayyadamtan abdiidha qaba. Wassalaamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakaatu.